jireenyi biyya lafaa kuni bara baraan hin jiraannu bor hin duuna hundumti keenya iyyuu namni kam inni qabeenya qabu inni qabeenya hin qabne inni hiyyeessi inni sooressi inni bareedaa inni fokkisa hundumti keenya kan nu eeggatu biyya lafaa kanarratti inni duuna jechuudha. Kana beekuu qabdu bara baraan hin jiraannu. Jireenyi nuti amma jiraachaa jirru kun iyyuu umurii nuuf kennamte waggaa 60-70 sanarraa fayyadamaa jirru. Ammuma iyyuu teessanii viidiyoo kana gaafa daawwachaa jirtan akkasumallee anillee isiniif yaada kana isiniif qoodaa yeroon jirutti yeroo naaf kennamte sanirraa akkam fayyadamaa jiru yeroo isiniif kennamte sanirraa akka fayyadamaa jirtan beekuu qabdu. Kanaaf egaa maal isin jechuu barbaadeeti yuunivarsiitii haftan isin hambise okay it is okay waan ta'uu danda'udha waan ta'aa turedha. Kun jireenya keessan faayinaalii jireenya keessanii miti jireenya guddaa isin eeggata. Maatii keessaniif biyya keessaniif naannaa keessaniin amma namni isin expect godhu caalaatti influence guddaa tokko geessisuu dandeessu jechuudha. Jireenya biyya lafaa kanarra jiraannu hundumtisaa waan waaqayyo schedule nuuf godhee jiraanna jechuudha. Sagantaa waaqayyo nuuf baasee hin jiraanna malee sagantaa ofii keenyaan hin jiraannu. Wanni ta'e tokko happen ta'e jireenya keenya irratti wanti ta'e tokko happen akka ta'uu danda'u beekuu qabna. Jireenya biyya lafaa kanarratti du'a jireenyaa miti. Kanaaf kanan isiniin jedhu fayyaan waaqayyo isiniif kenne waan guddaa qabeenya irra caalu. Isin bootanii baatanii waan barbaadan hojjechuu dandeessu. Iddoo riyyaa keessan ga'uu dandeessu. Lafa barbaadan ga'uu dandeessu. Maaliif isiniin jedhee waan hundumaa qabeenya caalu fayyaadha jedhee isiniif kaaseen jira. Fayyaan jechuun nama fayyaa hin qabnetu waa'een fayyaa maalummaan fayyaa galaa fi tarii waaqayyoon gaddisiisuu dandeessu. Waaqayyo maaf akkana godhee maafiti interaansii haftanii amma kun jireenya keessan keessatti waan xiqqaa hiika xiqqaa kan qabdudha jechuudha. Interaansii waan haftaniif waaqayyoon gaddisiisuu hin qabdan. Interaansii waan haftaniif jireenya keessanitti of ceephoo hin qabdanii maal isin gochuu qabdan takka isinitti hima.